بشننا ينا مكانيان قوته هو بشننا بتشجدت نفان دمي هولان اللي بيلاقي جراجر نرى دعوتي أوه بشننا كاني دبي بشننا دبرة في البير دبرة هو باقي فتاة جتا سندو غرانا ياتا جت باقي نياتا سيا أوه جماعة بشننا ها شوفونا ايه سافولا ايه ساس نياتا بشا نياتا بشا ما نياتا روزا نياتا بقول روزا سيا جا كليسا روز ها لكن في سؤال روزا دجاجة يلا أكاس بجننا دي بجنني ها الجنة دي ما مورالي بقى فنكت جنة ورفتها جنة جنة دين كي راغو الزمن مغرب you know إني سلوم كذا nep dungo yang sudunga tetti na michi na dai fulan na bade ati dungo maka yati wagara ke dungo ma yani kana magal kala dungo وأنا ندي سجارة بفيبر لبي يا يسلا سجارة أشي تكفى ديوش يقول دمبرني na ustagana magal kala dungo anu kaget ambula ke but mal goti dara asirra mal goti boke na dala أنا سلا بكون ده سجني نكرت بس سجني ناس سجني نسلا على لكيس ana abu amma dala ina na jini ne ta يا ana wafta ana siya أزاي مثل على لبي أزاي أسيل على shi ka timta bele e boy rakan ne jarti man anjir tu gino nyanni kana enu talaga sa kana kane pane nyanne tebina baka de mi lupiye अगर शिशु शानी नहीं दे मादे मुझे उसे ते लगे हम बुरी थी अगर शिशु man se agar si sare أشينا ما للبياس أسمع بكخن ده mama ما علينا تيجي سنوات koni bidu kap ol gara le kanen de gara bera le kabina anji tun ke no lo al kana kana ofta masa kana أرا دين جو لبياني marre تكش جوان safety ka bajar كتنا أسلالس ويلو بيا فولا ما عندك أنا سيدي ما يصير والله شكر خطوة زي خطوة bora ما يراكن خطوة زي والله وانت خطوة ينجو بيا سن دلا يتم تانين بيكام بارين سن دلا أنا كنا بتجرت خطوة زي تقول لا ما لا nadif ino أسي ملته kino يتشيم كف مالكم wadi batira kana koricha بيه إيه
Warataa koo eessuma si dhoksa. namni si waan Siree dhuftee. wanti ture Rabbi wallahi. Okay. doktor an gurbaasa kana taa'ee ilaaluu hin danda'u nan ba'achuu Biko. No. Oye, corre. Wallahi. Walu datang ni bani kamu. Nuar rafsa wala ni bar. Wallahi. Wallahi ergichi baatee jechuudha taa'ee dhaggeeffataa oolee yoo sinu jala seente nutti masoofne itti jijjiirraa jiran gubataniiru beektaa keessatti gubatanii taa'anii booddee immoo nu arrabsaa oolan. Biqiltuun suma dhugaan sitti moo? An sirraa fagaachuu hin danda'u maaliifi? Jechuun waan dhiigni keenya walitti dhiyaatudhaaf. Bar namni kun yoo akkam afaaniin fakkeesses keessa isaa amansiisuu hin danda'u bar. Afaaniin fakkeessuu danda'a garuu keessa ofii amansiisuu hin danda'u. Keessi isaa namuma jaallatu duuba namuma keessi jaallatu duuba. Leesh. Siroodhuma biyya lafaa takkisi beektaa. Afaaniin abbaa fedhe yoo faarsites. Jira miti baqa. Onnee walitti dhaataan rakkoon qabu jettee yoo gamdeeme galma galuu danda'u dhugaadha. Afaaniin yoo bahara qaxxaamuree addunyaa kana hunda naannee gadi bu'uu hin danda'u. Inni keessaa achuma ta'a. Inni sila gadi bu'ee bootaa qabatee jiruun socho'u beektaa. Amma ijoolleen sun yoo sitti ergatan jalaan qabin. Sii galee? Jalaa qabuu dhiisnu. No, jalaan qabnu abadan. Eessa akkanee dhaaraa? Bilbila isuma kana. Naannoo Shanjaa akkas dhaqeen Oromiyaa keessa iddoo Shanjaa akkas maramee. Nu laalaa jiran walaa dhugatan sobanii waa bira dubbatan. Amma walaloo tokko naa jedhi isuma dhugaa kun nagar. Haatan nama walaloo naa jedhu dhabeessu. Isti narra baasisti. Walaloo maalii sii jedhama atumtunuu baddee atumtunuu qaata baddee bara sirra. Jechuun akkan hin banne na qabuu qabda turte iyyuu bar. Akkan hin banne wallaahi isuma dhugaa bar. Hojiin keenya illee deebi'eetti fufuu qaba isa kun nagara. Uummata iyyisiisuu qabna dhugaa dubbachuuf. Hojiin keenya masaa barti dhukkubsattee fafee miti si jammar. Itti fufuu hin qabu. Itti fufa sirriitti. Okay. Amma walaloo tokko naa jedhi. Jiramti bakka walalooma keessa kootti maal uumu urgoo wayii na ubaasu wayii. Kan si qabbaneessu wayii. Kan naqa atoon beekta bar keessa koo hawwii koo hin beekta bar. Kanaafan sirraa fagaachuu hin dandeenye baran waan ati keessa koo beektuuf. Fuula koo irra waa dubbisuu beekta sii galee. Ijoolleen eda maal jedhanii? Al tokko bar jecha nama dhaga'uun kun gaariidha beektaa? Suma kun nagara. Qorata al tokko fuula biqiltuura waa dubbisuu bari'eedha. Suma dhugaa. No. Dhugaa dubbachuuf. Har'a booda maammii ija isaa keessa ilaalin. Yeroo inni sitti ergee sitti barreesse who are you jedhin afaan Ingiliffaatiin. Hingaa bakka. Who are you jettaan. Sii galee
እንግዲህ ፈታሰይ አሙ ወለሎ ተኮ ወለሎ አጃይባ afaan hin beekne wayi jechuun afaan ingiliffa kanaaf hoo aarwisi akkasii yaalu beektaa jiru afaan addaa wayii baafachuu qabna barachuu qabna ani fachi dhugaa dubbasu afaan simbirroo fa'aa beektaa afaan simbirroo beekan jedhamu hin beeku ilaamee afaan addaa wayii akkatti kiis wal goonu hin qabnu yoo kiyyaan sun nufe ilal somnee bilbila akkasitti qabanneetu yeroo kiis wal gochuu barbaanne ummaa jenna laalsu ummaa bilbila akkasitti qabanne yeroo kiis wal gochuu barbaanne siin jaalladha yeroo jechuu enne immoo maal jenna muudiidhaan jechuun utuu wal dhungachuu barbaannu utuu siin jaalladha waliin jechuu barbaanne qabi jala qabi garuu ummaan dhagate tole walii galle akkasuma bakka tole maammeen kun bakka muudii baree bara toleedha itti dhufnee naan tole jedha bara tole biko wayye biiftuu kuma caalta isheeti dhugaa rabbii jecha nan qaarraa afaan guutuudhaan sitti walaloo kee ammaa irra naa ofii biqiltuu isa amma karaatti kuttisan na qabbaneessisti dhagaye walaloo namni tokko naa dubbisuudhaan haasaa atal tokko naa sochinnaa jaala dooktar ani walalootti akkasii dhagahurra seequu kan kee dubbachannaaf caala jecha surra keessa na yaati biqiltuu dhugaa dubbachuuf macheen yoomillee taanaan garuu dooktar anaaf beetaa waan ajaa'ibasta walaloo ammaan duranaa dubbifamaa wanti kun walaloo kun jechuun maaliidha nama garramaayyuu bara yoo nama tokko waggaa guutuu biqiltuu irra baay'ee seexannaa iyyuu takka maqaadhuma isaatiin ho'iisiisaa jira siif hin galle malee bara maqaadhuma isaatiin ho'iisiisaa jira hayatan kursiyyuudha irra ba'isti inni iyyisiisa bara quraanuma suuraa yaasin ta'e bara isti irra ba'i dhugaatti fufi karaatti dhaabne bara jechuun gaaruma kaasa dooktar jechuun namni lafatti qabu jira garuu jechuun seetaan gisee qarame jechuun gisee dubbisoori qarame jedhe gisee dubbifame jedhe seetaanii gisee kee nama biraa qabu jechuu kooti soori qabda. Abal wedee maqaan dubbadhu garuu dhiironni tokko jechuma tokkoon durba kudhan jarajjanuu osoo dhiiftanii biyaansi jecha irraa qayyaraa. I know. Jechuma wayyaa tokko maame dhiifa hello ummaa dooktar Wayii koo. ganama wajjin qabaana barra ganamaan wajjin qabaa nama lafatti qabu namni bira jirtanu lafatti qabaa please seexaanni hamaa wayii ka'eera dhugaa dubbachuuf. Hai maameen muudii waa tokko bakka aduudheera maameen wallaahi wayyee koo inna isiidhaa jedhee laal waa waynaan jechuu seetii jalaa waatti beektaati wallaahi billaahi keessatti dhaamte waannaa siin akkasitti bareechitee waatti keessatti dhaamte bara Cukkaarraa gubnee bar hin goonee fi amma walaloo tokko wayii jiramtii bakka irra naa bayi. Mina miilaw. Bakka የፍቅር ነገር
ila macaa dhufe mamma maalum laa ilaaha illa bultii nu diiguuf dura walaloo koo irra ba'i ka'e walaloo koo irra ba'i. Namni kun inni naafa beekta miti. Inni naafa bar namni kun gaafati walaloo wayinaa jettu yaa rabbutuu siin naa jetti kan jedhu wayitti itti dhaga'ama sii galee. Macha erga taa'irtaa dhiifamaa aamsoorii biroo wallahi walaloo wayi dhaga'een kaa booddee irra jalqabe biqiltu. jechuun walaloo haaraa walaloo jaalalaan qaatan barreessuu dhiisee bar dhugaa dubbachuuf. Argite dhugaa ati kanaaf natti tolta bar. Takkamaa meedha jetteen beektu miti. Baga hin jedhiniif dhugaa dubbachuuf hin jedhiniifillee. Gaaf tokko maallaan jedhe beektaa anis bakka walu. No keessaan natti hime jechuun eegaa jira miti. Ambar duruma sitti hime akka maammeen kun siin taane akka ni karaa irratti si gatu duruma naaf gale beektaa. Hawwii koo jedhe sii galee numa siin nuftu. Mi'as jedhii hidhii kee akkas bareeddu kanan kiis godhaa jedhe sii galee. Nan qaanfadhe bar. Otuma akkam ta'e iyyuu soddaa biratti akkasiin jedhama. Garuu maaliif dhugaa dubbachuuf rakkoo hin qabu. Garaa wal gubuu yoo ta'e anaaf hin ga'u nan godhaafi. Ngoonaaf maammeedhaan maan goonaaf ngoonaaf. Dhuguma baay'ee moo maammeen muudii qabatanii jedhe lamaan. Hin ba'e isa dhugaa rabbi achumaan ba'eerra. Laa eelaa uzurriyoo sii ta'e. Doktoroo. Doktor jirti. Ay mucaa istaa ijjatti dhiisee ofii rafuu deemee wallaahi aybiidha bar. Aybiidha. Doktor kun nu dhaggeeffatan jala irti bar tokkoon. Isiin shortaan siin boqotu dhugaa dubbachuuf. Shortaa jabaa wayii qabdi bar. Doktor. Jirtaa? Alhamdulillah jira. Gaasheen garam deemanii rafuu deemanii hin dullooma moo akkam sa'aatii ana rafan isaa? Maa jechuu barbaadeeti? Isaan maan jettu yeroo san? Jechuun sila utuun yeroodhaan hin rafne isan jedha nama dudulloome qofatu sa'aatii kana rafa. Inni deemee miidhumaaf isaan duuba haasawii taree inni deemee miti? Isaan jedhi kaati nama sa'aatii kana rafuun koo isan jedhamu. Wallahi sobda doktor jaalallee qabdaa. Fidi nama dhisiqaa poosti godhi jaalallee hiyyeessan qabeettu. Gara koomentii dhiisii ati isaa waan fedhan dubbatan. Macaa. Ishi. Macaan nuun citee majoo macaa. Wayyee biqiltuu nagaa Akkam. jirtaati. Suuraa wallaahi alhamdulillah. Jabaattaa. Nagaa